labatako. Hai labatako saqaxalee kan ormaa malee kan saalleen ilaalle. Hai labatako sabboonaa waa'ee aadaasaaf jaalala beekumsa inni qabu alaaf keessaan onaa. Hai labatako cimaa akka qobboo bososaa akka ejersaa kan ormaa hodhaa kan saammoo tarsaasaa. Dhaloonni kun ni cimaa hingashuu hippaappiidhaaf daagii garuu hin danda'utu jedhamee shaggooyyee ragadii itti beekamu munnuuqamuu weeviidhaaf bireekii argaa keessan jibbootiin jettan dura waa'ee aadaa kee qoradhuuti beekii waaqamoo lafate se liqimsame utuu jedhamee shubbisi kumkumme mee dhugaa waaqa jiraataa dhaloota kasii eessatti argattu laata aadaasaaf qullaa gatee maraataa. Ai dhaloota koo kafana nuufatu bareedinni isaa addaa martinuu akka isaa ta'uuf aadaa kofoo gad harkisee uffata jilbatti irroo isaa ol butee irraasan irratti meenuu kunuunsaa dhaloota akkasii eessatti argama jettaniiti. Ai labata koo collee akka qocaa callisaa akka re'ee akka hoolaa immoo fooricaa aadaa isaatti akkuma hormaa baacaa. Ishiin durbaa yeroo uffattee baatu kafana ishee nan badee ergamaa ishee fakkeessa bareedinni ishee ofirra buustee wanta cittuu xiqqoo qorriyyuu ishee xiqqeen beeku lakkii abboo bareedinni ishee hingachisiisa abaaboo. Ai labata koo kabajaa duudhaaf aadaa xiinxalaa gaarii badaa yeroo dhiyaatu maatii waliin irbaatatti kabajanni isaaf qabu waanuma addaati. Erga harka isaa dhiqate bilbila boorsaa kaawwatee nyaata irbaata isaa kabajatee. Hai labata koo gadi jedhaa akka okkoo kabajaa guddaaf xiqqoo yeroo geejjibatti ol ba'u imaluuf bakkaa bakkatti kabajan abbaaf harmeessaaf qabu waanuma addaati. Ofii irraa bu'ee harmeessaa yaabsisaa barcumarraa kee abbaasaa teessisaa muu baratee warra baratan kabachiisaa. Ai labata koo harkifamaa akka bubbee tirataa akka joobiraa kan saa caalaa kan ormaatti dhiyoo jira. Yoo gaafattan jettanii maaltu ta'e aanoleetti kan inni haasa'u waa'ee oltiraafoordii filaa emireetii uffee loon akkasii eessa argama jettaniiti. Yoo ittiin jettan waa'ee olii qaaftaattee xiqqoo natti odeessi. Inni isa dhiisee isinitti odeessa waa'ee Roonaaldooodhaaf Meesii ilaa dhaloonni qubee hojii isaa akkasii. Ai dhaloota koo waliigalaa akka jaldeessaa walloltuu akka yeeyyii garraamii akka bineensaa jabina kee kana kam kaaseensa kamiin immoo dhiisa. Waliin qoodu lagaaf godoodhaanii ulaagaan jaalalaa oromummaa qofaanii karaa kana dhaloota kana maaltu ittiin gitaanii. Ai dhaloota koo yoo iyyaafatan Abbabee Biqilaa Daraartuuf Fayyisaan leellisaa inni waa'ee moofaaraa xabeef seenaa booltiin odeessaa dhaloota kanatu gaa barcuma baasaa kabachiisaa. Ai dhaloota koo jalaa didaa akka harree waan itti laatan hin baatu maree dhaloonni koo kana maarree. Dibbee ta'uu baree qabeenya isaa kanaaf dhawwate kiiboordii iddoo ba'eessaa. Ulullee bareera kan saa akka ta'e kanaaf saaksafoonii fuula dhawwatee ari'e. Gitaara ta'uu baree kan ormaa kanaaf masiinqoon argate bakka kabajamaa. Utuu gaafatte waa'ee arfan qalloof bira keessee inni isa dhiisee sitti odeessa waa'ee Maayikilii Biyoonsee ija isaa babaasee. Hai labata koo aannan mana kaa'ee dheebicha namaa faarfataa isa kan saa jibbeessa baargamaa jaallatamichi maaliin dhaamee laata. Yeroo sirbu waa'ee bareedinaa orma maqaa dha'uun sirriidhaa jiran meenuu dhiisaa Moonaalizaan maal goona utuu qabnu bilillee safartuu bareedinaa halagaa maqaa dha'uun anaaf joonjayina. Ai dhaloota koo fokkistuu akka simbirroo bareedduu akka quurroo haxee akka qalamee waa'een keen dhumu haasaame. Guluufii fardaaf kollee akka addunyaatti ilaalamuuf maafi yaallee maaliif teessee mugda ofirratti ati moo eegaa jirta amma saamamutti.
Diimokiraasii gadaan dhaalli Ameerikaanii guluffiif kollee kee maaltu qaamini innuu ofiin of ammayyoomsaa ati taa'ii daawwadhuuni. Hayi dhaloota koo maalan fixaa mitii kan keellee lallabee abbayyaa keessanaan fal'aanaan waraabee ati garuu jabaadhu ta'uu kee bartee leencaa aadaa hormaa hordoofi kan kee ofii fuuricaa. Halagaa hordoofi keetiin godhatiin dhimma qaroominni kana ta'uu sit argate amma. Halagaa hordoofi keetiin godhatiin dhimma qaroominni kana ta'uu sit argate amma. Yaadannoonsaa labata koo ana dabalatee leencoo fiqiruu qanaarra guyyaa 23 ji'a 6 bara 2009 horaa bula. Labata koo Hai labata koo saqaxalee kan ormaa malee